isa kana isin gafa dan mayu kun wangul un kam gara gafa dun da be jinna zin gafa jujja akka ilmi zittimna akka shari'a rabbi zittimna nu akka fe da ke ti zidu kande yo wallolan yo tuti takka gama gama na wallolti afani wal darbatte wali ararsa fa in bagat ihdahuma takka yo didde isababat fa qatilu lolani lolani ya chusuna mo karati amotini qatili gora ya chumisan lolani ay debisa yo afani wali dabran yo namti ci gurra nama mure yo sharia ke zatti gurru mamura yo harka mure yo harku mamura sawara urani yo tabar hadisa bukhari dabar jecha rabbi tibar hadis nay ke sa jirabar jaza yo hamtu ta kamtu masanin debian irra dabalani ngodan igala qisasa qisasan debisan akka shariatit harra mo wonni sunjirti wonni sunjirti harra mo seruman mudiyesa namu masan namo goda sene aduwi aduwi dako saba oromo tetani guamina yuma kakana saba oromo oromo saba oromo tokana dalageyta ki guamina yuma kakana yu san oromo namni saba oromo te akana dalagu hindalagu harkatu jadid kuni ammotin illal garabira iradala te garabira iradu garabira iradu fi makadi gabira qabagu samni oromo harkatu jadid ha ilmi ada rajesu makawayi qabamale garabiratin garabiratin diqala bakabirati dalate male haado fi dete rajes kunille saba iraba yakana tindalagu iga oromo so qabati dini oromo ke sanjiru gun aduwi goda ke sa ta esi qolu barat sinya tu barat hidetin imbiri siga fatanjiru akawan amari ammotin hiteti iga oromo qaba oromo toromo akana gode tenille dubatina kun diga ke nan qabu diga oromo coratu dida sila dinno so qabe ana dura ajje sa inne fura aba fatuje dini oromo akasi ambi durani akai dalai senatu akasi sena isani tu bare de wanni ammotin ummani durani ammotin gotonni ammotin hagar ati dubatamani sidanu karaba me harati ummata kana ammotin ummata jiru jiru ke imbarba ummata diga si qoluba harra duga rabbin oromo olbas heba duga oromo karab olbas dini kino akana tillesi jira makaw ammotin dayate oromo jede kullina mabaan oromo dubate oromo ra diga kenna miti diga kenna qabu si nyata jira mal walin jarzuman utetan enu jarzuman uta ajinin jet yo ammotin wonni si jarzuman alta yo ammotin falli dabam falli injira nota askese jirtu kana hagadan demirat wajjechu isa kana isin gafa dam mayu kun wangul un kam gara gafa dun dabe jinna sin gafa jujja foto jara lakob sa jara tikta ga jara media jarri fayyadamtu natti erga hagadan daameni qoso gosatana gosasan injedin hagadan daameni rattinu jedda bala kana kesa rabbinna mabuse habusu kan kesa hafe hafu wangonun kamnu sira gara it of nun kamnu fi akana gol mal gona resa wangonun kam gara duban duba wara kayra tu kesa jira wara ebalut kesa jira di saidasan isasanisa wallahi to kocce sada rabbin nu harka buse jinna rabbin usunar ka buse irratti himanna jajjaba irratti banna hingalchu bi yakka inni bi yagalu da miti akka sit wagga digdam soddom akka qarshin burgudda irratti murad wa vi don to kucci ba wallahi wagga digdam wagga soddom irratti sis umri sa gutu akka sin mana hidati shamu gochu barbaci nema na umman qamni binin sarfar de ma kana kana binin sarfar de binin sarfar de mudaiman titko sinegale daiman titko ka beti nya to kana بني سكنا كنا رحمتهم ما قبها تشوفين كابو سكنا لي وان دوبا جرودي سا دوبا واتو جرجتني ان دوبتنا وان ننجري في سكنا اباني كنا من لدي ايغا اورومو جوليت ان تكرا ديم تو قلو برت سران تا ايغا كينن قبو با وسو ديغا كينن قبا تينا دبا ما ين سيرما هندلو وكن في اللفيتي بازي كن اندلو كن هيدتي نوغي سا سينين جدا جولل فلين دبمني ديرتو جيرا ديرا ديرتو جيرا gurra isa qaba idatti nu galcha akkasitti bayyananulle isinimne beskazi ummanni be isinimne ummanni jarsumma imbeku jarsumma majedan kana enu kaara kara jarsumma man be kan imbe kamulle imbe kan ta jarsumma je sane gambe kinu ta sin karaina enu ala su wanni zani dala gam gara sera mana namanni si mana rambun diga kenna mi dinamni diga oromo duba man qabo wallahi ilma oromo akkasin gud godwe wallahi namanya chifte namakanu namakanu nama ammotini sababiratu nyachifte yabike nitet bulchite
gaggeessiti ba nama keenya kaambootiin garuu ammoo dhibee nama nageemne tola hamaa kan nama baafti garoomoon bar biyyatti biyyatti osoo taate homaa miti biyyatti dhalatan keessatti osoo wal qolanii homaa miti biyya namni tokko bar wal jaalata ammootiin hin biyya biraatitti sababii saba oromoo jiru cinqama saba oromoo asitti arge nama oromiffa dubbatu arge jedhee cinqama bar biyya alaa yoo jiraatu nama biyya faranjii nama ammoo haasawa biraa haasawa wal arga gurraachaa wal arga diimaa wal arga yoo walitti dhufe ammoo alhamdulillah jedhee hafuura baafata afaan akka tokko haasayani biyya tokko waan ta'eef har'a kuni ammootiin aduwwiin aduwwii dhiiga oromoo nyaachuu barat lafee oromoo cabsuu baratte ka dhiiga keenan qabne har'a ammootiin biyya ambaa keessatti ka inni ammootiin shortaa ofirraa eegu ka inni amaara ofirraa eegu diina biraa afraffaa itti ta'ee har'a ammootiin taariika waan takkaa hin dalagin duubaan dongoraa eegagu itti kaa'u jechaan dhiiga keenna qabaa. Dhiiga keenya qabaa saba oromootti oromoo nyaatettee nutti as fiddaa. Kunuuna kun akira goda bineensa gaara keessa galu bineensa ammootti hin qinnoo waa daatee ammoo oromoo karaa kanaan deemtu akkamitti qabee birrii irraa nyaatu akkamitti ammootti kam harka irraa muru luka irraa muru akka jedhu. Saba keetii kun sabni kee akkana dalagaa wallaahi dhiiga oromoo qabaate dhiiga oromoo gadi hin jiisu sabummaa kiyyaaf na kuuqame saba kiyya. Saba kiyya akkamiin quuqamne dhiiga achii dhiigu asii dhiigaa jira harka inni achirraa muraa kiyya dalagaa achitti dalagame akka waan natti dalagameeti ilma kee ilaalii raftee bultaa ilma kee akkasitti dalagatte akkasuma sabni illee. Haga nu badhetti haga dhargetti warroonni koomentii kuni namoota baay'ee machessanii qilee isaan keessaa bahuu hin dandeenye ka akka aadaatti akka duudhaatti akka amantaatti illee laaluu fi hubachuu namatti ulfaatu. Warra koomentii barreessitu ijoollee kanarraa karaarraa balleessaa jira karaarraa maqsaa jira kanaafuu haala danda'ameen dhimma kana furuu keessatti osoo warra nama daawwatu kana nama hordofu kana warra koomentii barreessu kana haala danda'ameen gorsi kennamee fi isaan hubatanii wanni kun furmaata argataa jedhee yaada inni sadaffaan ammoo warra manguddummaa yookaan hawwi jaarsummaa miidiyaa kana gubbattaa'u ijoolleen. Inshaallah waan barbaadan balleessanii dhiifama miidiyaa kana gubbaa gaafachuun beekamtii namaa kennaa jira. Miidiyaa kana gubbaa nama rabsanii guyyaa lammaffaadhaa dhufanii dhiifama gaafachuun beekamtii namaa kennaa jira. Arra jala bayaa gubanii ibiddaan qabanii boru dhufanii ammoo dhiifama isin gaafatu yookaan uummata gaafatan gaafa kana keessa maali ija namaa keessa seenu. Ijoolleen kaayyoo isaanii tokkottiin arra ustaadha waliin waa jedhanii yookaan waa godhanii miidhanii ka'anii arra dhufanii dhiifama gaafatanii isin dhiifama gootanii fi gidduu kanatti beekamtii argatan. Gidduu kana dhufanii manguddummaadhaaf eebaluu sheerii godha. Ebaluun fidaa jedhanii as gubbaa ta'anii namoota gurguddaa wajjin gatta'anii nama guddaa of sehan. Kanaafuu manguddummaan gubbaa miidiyaa kana gubbaatti haadha manaatiif abbaa manaa gidduutti obboleessaaf obboleessa gidduutti taa'amu sirriin ittiin fakkaatu. Ijoolleen kun abadal abidiin homata akka jaarsummaan tokko hin barbaachisu. Jara kan haala danda'ameen karaa mootummaatiin karaa seera qabeessaatiin adabbii namoonni biraa yookaan warra amma suudii jiru miti warri ganaa suudii dhufullee irraa baratu adabamuu qaban. Kanarratti namni hundi haala danda'ame mootummaa achi wajjin safaaraa Itoophiyaa imbaasii achi wajjin ta'anii ijoollee kana karaa seeraatti dhiheessanii haala san gochuudha. Yoo kanan danda'amne immoo viidiyoo fi suuraa achi as guuraa asii wal baxaabbatuu fi wallaaquun barnoota akka amma isin kennitanii fi hubannoo akka amma isin kennitanii kanaan alatti as gubbaatti ebaluun fida jedhamee manguddummaa as gubbaa taa'u warabbalkaa'aa baakaa jaarsummaa ta'ullee jaruma. Kagasti keessa taa'ullee jaruma waa hunda ufumaaf laaqan ufumaaf godhan kanaafuu manguddummaa miidiyaa kana gubbaatti deemu kun yoo uummata kana balleessaa jiraate yoo dubbii kana daranuu hammeessaa jiraata malee abaddan manguddummaa as gubbaatti milkaa'ee as gubbaadhaa gadi bu'ee hin jiru dhimma kanaan wal qabatu ani yaadni kiyya kana manguddummaa miidiyaa kana gubbaatti hin taa'inaati ijoollee kana haala danda'ameen karaa seeraatti nuuf dhiheessaa kallattii hundaan balaaleffachuun cina dhaabbachuun. Ijoollee kana ammoo afoo dhaabbachuun dirqama keenya kana keessatti ammoo namni onnee isaa keessa laa ilaaha illallah muhammad rasuulillah jirtu yeroo hunda nama miidhame cinaa dhaabbadha nama miidhame gaafa jennu amantaan kutaan lagaa osoo hin taane qaama miidhame qaama rakkate qaama qabamee fi gidirfamaa jiru cinaa dhaabbachuudha qabna nuti akka islaamaatti oromo jennee yookaan uganda jennee oromummaa fi gandummaan keenya waan ittiin beekamnu ganda ittiin dhalanne malee. Waan gartee rabbi biratti nu fudhatama qabu miti iyyuu walloo taateef dirqama walli cinaa dhaabbachuun qabdu iyyuu arsii miidhamnaa arsii cinaa dhaabbadhu baalee miidhamnaa baalee cinaa dhaabbadhu ateessa illee ta'e kutaa feeta illee ta'e kanaafuu yaadni kiyya kanaa yoo hinta gongoodha ammoo ustaadha na of fulchaatii ana yaada kiyya sumarratti gabaabsa nama baay'ee jira waan ta'eef inshaallah. Nama baay'eetu jira. Galatoomi Heydar waan inni jedhe kanarratti
dhugaadha waan dhugaati tokkoffaadha waan koomentiiti walqabate keessatti ijoolleen shamaraa kaddaamaan biyyaa baatan abboo rabbi rahmata isin haa godhu jennamoo rahmata isin haa dhaawwatu jennamo isinuu barakaa godhachuutti hin jirtan hedduun keessan ijoolleen barakaa qabdu gariin jirti barakaa qabdu gariin isaanii jiran laakiin wannummaan durriyyaa kana nutti ergee akkanatti miidiyaa kana nuuf shibbireessu yeroo hunda gosaan yeroo hunda yeroo kaan jimma arsii yeroo kaan harargee arsii yeroo kaan jimma harargee yeroo kaan walloo arsii yeroo kaan walloo harargee wannummaan akkanatti durriyyaa kana nutti ergee nuuf ciisisaa ta'e hin jiru ijoollee duubaan jirtu ijoollee shamaraa kanneen ijoollee kidmaadhaaf jecha waa tajaajilu mana keessa waa hojjechuudhaaf jecha. Distii achii korkorkorkor godhaa asiin ammoo tiiktaa ka karkar gootii dhugaa keeti itti muddi korma keenya walloon duraa akka duraa hoo arsiin kingi hebo kingi kan kee lafa irraa dhuma tokko yoo arsiin si ergate ati tanteeti warri kan keetu si hin beeku gostuu si hin beektu ti eenyu si ergate jenna wallaayi dhugu arsii kingi walloo kingi harar kingi. Jimmaa kingi kingi maltu lafarra jira ummanni hiyyeessi ta'uufiitiif akka itti jiraatu dhabee ibimmaa iyyaasaatti hin jiraatu namni waan nyaatu dhabee jiru kingi maltu kingi jechuun maayyee kasaa beektaa mootii jechuudha bara mootii maali kingi maltu lafarra jira ummanni ta'uufiitiif waan nyaatu dhabeetti wal nyaachuutti jira biyyattu ummanni rakkachuu jira ati kingi yoo taate yoo qarshii kan keerratu kingi taate waan jajjaba kingi. Mootummaan biyyaa baadhu baastaza. Mootummaan biyyaa ni baadhu raa. Eeyiwaa. Ati ijoolleen shamaraadhaan kan isin irraa barbaadu kingummaa keessa mee birrii teessee irratti ta'a. Birrii teessee irratti kingiin taane kijibdoon. Warra hundaan hin jedhu ijoollee shamaraa ijoollee faayidaa qabdu jira. Hundaan hin jedhu hangarii isaaniiti malee. Warra wama hundaan kingi jiraatti hin deemu. Gandaan kingi jiraatti hin deemu. Kijibdan. Birrii teessan riyaaluma takkatti argatan irratti kingi ta'a meeksan irratti kingi hin taane durriyyeen hundi isin harkaa fuuteetti yeroo hunda bu'aatiin oolte uummata akkana kanatu arsii kingi walloo kingi maaltu lafarra jira isaa hiyyeessi hiyyeessaa maal godhu yoo wal qabattanii dariidhan malee maaluma faayidaan keessan kun dabalataa wanni lammaffaa jedhe ammoo waan gaarii jaarsummaa yoo taate jaarsummaa warra jaarsummaa dhaabbatuuf beekamadhee waan jaarsummaa akkasiidhaa sunnaaf hin galu dabalataan. Mucaa tokkotu jara kanaa waa barreessa. Ijoollee walloo namaa keenya akkas gootee nuti illee kaanee ijoollee walloo yoo akkas goone tahaa shari'aa keessatti nama ijjisi balleessi jabaleessidha. Shari'aan kan jedhu nama ijjisi balleessi jabaleessi jedhamalee gosa ijjisi balleessi ta'e jabaleessi hin jiru wanti akkasii shari'aa keessa. Zulmiin akkanaa kun hin jiru. Namni walloo keessaa durriyyeen tokko ka'eeti yoo badii tokko dalage isuma mataa isaa itti gaafata malee ijoollee wallooti. Ijoollee xixiqqoo maqaa walloo himattu daa'imman xixiqqoo miskiina nyaachiisi obaasii gadhiisi. Kun ammoo akkas dalage sun nama gumaati dhugaadha. Nama gumaati. Yoo nama ajjeese nama gumaati. Namtichuma santu gaafatamuudha qaba kabadii dalage isuma santu gaafatamuudha qaba. Sii garaa miti isaa? Isuma santu gaafatamuu qaba malee wallu guutuun gaafatamuu dhan qabu. Ijoollee walloodhaa yaa jara keenya wajjin illee jiraanne haga maalli wajjumaan jirra warri gosummaa hin beekne warri waan tokko keessaa hin beekne jiran baay'een isaaniidha jiran namni nagaa. Durriyyeen arsiin illee akkasuma yaa jara keenya anuuyyuu arsima gosaan arsin kana fakkaatullee baay'ee ma jira. Waan kana ittiillee jaalanne rabbiin kiyayyuu beekaa ittiillee jaalanne durumarraallee dhoowwaatiin ture durriyyeetti bakka nubiitillee jedheetti ni yaadne maaliif jennaan bakka irra dhaladhe waan beekuuf jecha warri nuti irra dhalannellee eenyu akka ta'e waan beekuuf jecha. Walloo miti kanaa waan kana dalage arsiidhaa miti kanaa waan kana dalage durriyyeedha. Durriyyee hattuudha isinii maali? Hattuu bosonatti galteeti dhakaa keessa galtee gara janubaa kana beektaniisin gara abhaa kamiisa uumaa kanniin bosonatu jira. Bosona keessa galteetiin hattuu achi nama fixuudha malee kuni waan walloon bakka bu'uu fi waan arsii bakka bu'uudhaa miti. Akkasitti beekaa addaa hubadhaa. Akkasitti beekaa addaa hubadhaa. Biyyeessaa fuudhanii akkana godhuun
kan duraan ammoo dhiiga Oromoo barate, amba waliin ta'ee kas nyaachuu barate, ambiyoo waa dadhabdu sima simatti ergiti. Kana ammoo tiniin tolchitee keessee taati, sitti ergiti. Siigalaa har'a ammoo tiniin ati araara jettee mataa ol dhaafta. Abba fedhe jimmaallee yoo ta'een akkanuma dubbadhaa. Sabakii harargeellee yoo ta'e akkanuma dubbadhaa. Miidhamaa duuka dhaabadhaa. Siigalaa kanaaf nuti ammoo tiniin laafaa keenna laallee tuffannee Rabbi ammoo tiniin akkana nu godhaa jirra. Yoo waa arginu mara ammoo tiniin diinaa tarkaanfannee laafaa irraan tarkaanfannee deemu. Haga laafaa bira dhaabannutti, haga dadhabaa mataa ol qabnutti, Rabbi mataa keenna oliin qabu, haga dhugaa dubbannutti, waan maraaf dhara, liibii kaan seennu dhara, daraaf harka dhoofu, liibii kaan hidhoofu, dhugaa dubbadhu dhugarra jiraadhu abboo. Ambi duraanii dhugaa dubbattee dhugaadhaaf hidhamtee bar, siif hidhamtee bar, siif ijjibatee bar, siif ammoo tiniin lafeen jaraa bututtee bar, siif dhiini jaraa gajjigee bar. Har'aati saba keetii yoo hin quuqamin eenyuu quuqamtaati? Taarika ammoo amma duraaniillee balleessuun barbaadu waan akkanatti daara duniyaa irraa deema malee. Taarika amma duraanii. Taarika hin jirre fiidhanii. Taarika hin jirre. Kun taarika hin jirre. Obsa dharaa farkan dhayinaa dhugaa dubbadhu dhugarra jiraadha.